وعليكم السلام. يا نجيح يا دا كميتي. يس بقنا كيان دفتنجا. ورب السجن ده ورب السجن خناولين gammachuu qooddachuudha dhufne maaliif jennaan isaa kuni sobbileeyyan keenya nuti sobbileeyyan isaaniiti khaleessa mo'eda gammachuu isaanii ibsachaa turanii soo kaanutis sanqee isaanuun dhabine jechumaanii fi malee waan biraatii miti garuu gammachuun tuni tan tabilsigannaa odoon ta'in tan Tigraay malee tan bilsiginnaatii miti akkasitti beeka awwadha wayyaanee kan cabse Jawaar Mahaammadi dhageessanii Jawaar Mahaammadiitu wayyaanee cabse malee bilsiginnaa yookaan Abiy Ahmad keettanii miti keessattuu ilmaan Oromoodha if qusadha waan odeessitanii fi kana waan takka ol baatanii akkamatti waan hin jirre hin laaqatina tana sirritti fitti muuda qabdan Oromoon keessattuu wanni ati gammaddu hin jiru odoo obboleeyyan kiyaasii si jala ajjeefamu odoo asii qalamanii osoo asii hidhamanii wanni ati injifannee jirraa jettee asirraa iyyituuf hin jiru social miidiyaarraa yusi wayyaaneen dhiira ta'uu isaanii eenyuunuu ragaani bahaaf addunyaanuu guutuu ragaani baatiif wayyaanee biyya sadiin cabsanii bara ummata laafaan seenaa sanuu killiliidha mootummaa biyya takka odoo hin tahin killilii takka mootummaa Itoophiyaa guddoo tanaa fi Somaalee Eertiraa hangi tokko Suudaan illeen itti dabalamte siigale garuu Oromoo waan isin itti aan gammadduun wallaale maalitti gammaddan qoy wanni isin gammachiise kun maali ayyooma ibbartaniin jedhu manni keenya keessatti warreen bilsiginnaadhaa hun yooma ibbartan Oromoo tahee khayyeroo tanaan ummata kanaafillee iyyu ummanni bar deemanii maal isinin jechaa jiran ይህንን ድል ያስመዘገበው የአማራ ልዩ ኃይል ነው ነፍጠኛ ነን እኛ ነን ያስመዘገብነው የቻጅራን ይበር አከዘ የቻጅራን ይበር you see ንንጀራ ሰይዳ ይሄንን ድል ያስመዘገበው አማራና አማራ ብቻ ነው አንድም ብሔር የለበትም የቻጅራን አከምት ያደንሲ ሲገል ወያኔ ኸኹቺሴ ጀዋር ማመቲ ኮምፒውተር ተኮን rasaasa tokkon alatti kompitara wanni dhaatiin Jawaar Mahaammad kuchise wayyaanee Jawaar viifu ajjeese isin haareetti nuutiitu wanni kuchise nuutiitu ajjeese as mazgibanaal junta ajjeesne jira finne jira dhugaa rabbii silaa maantana mootummaa Itoophiyaa qofa silaa taate ummanni kuni halkan tokko keessatti finfinnee tana ni seenan amma bikki isaan dhawuudhaa deeman finfinnee dhawuudhaaf deemanii akka jaanitti naannoo adda addaa bikka jajjabduudhaa fi kana dhawuudhaaf deeman jechuudha
Khaleesas oduma Tigraay seennee jirraa oduma jaaniiti Eertiraa dhohitee jechuudha. Eertiraa dhohitee jirti. Maal si garsiisaa sirraa ummanni kun hangam takka hanga isaan meeshaa qaban hangam takka hanga isaan wal jala deemuu danda'an si garsiisa jechuudha. Ilmaan Oromoo fa'aan wannummaan isin keessatti dhumtaniif hin jiru waan kana keessatti. Wanni isin keessatti dhumtanii lukti teessanii isinirraa muramtuuf harki keessanii isinirraa muramtuuf akaala godoloo wannummaan isin taataniif hin jiru. Galata illee ittiin harkattan. Galata nillee harkattan. Oromoodhaaf wareegamee etta moo maaliif wareegamee etta? Basma Itoophiyaa koona dhagay maqaa Itoophiyaati yoo ta'u ta'e maqaa Itoophiyaati yoo ta'u ta'e Amaarri isin hin beeku keessattuu Oromoo waan jaamaa tara Amaarri hin beeku. Warri amma biltsiginnaa afaan Oromootiin asirraa iyyitu hooleyyii jimma keessa as baatee maan tana funyaan hin dudubbattu tana including Saaliyaa Saamii wanni biicuu sani tokkittii ta'e san namni isin beeku hin jiru tokkittii ta'e. Tokkittii ta'e namni si beeku hin jiru. Sigalee hatta Saaliyaa Saamiitis ka beeku hin jiru. Baallaqa caawataan obsaa eegabbaachuu. Sigalee kubbaa taphatamtee Jawaar goolii naqe sanitti isin ol seentee bara. Maal goote isin? Maal goote? Anama artiistuma asirraa ni qabsaa'utuudha maarreedha jettanii ma isin asirraa deddeemtaniin kanaan ajaa'iba. Isaan kana odoon ta'in isiniin ajaa'ibaa waan. Isiniin ajaa'iba. Maqaa isaanii ol hin kaasina akkana jettanii. Maqaa isaanii ol hin kaasina. Abbaan qabsoodha Jawaar Mahaammadi. Kan wayyaanee ganda isiidhaatti galche kan goda keessatti galche Jawaar Mahaammadi. Kabiraas naa kan nagaa. Sa isiniin kun akkamitti qabsoo Jawaarin akkamitti abbaa ta'uu feetan qoy. Waan isin waggaa meeqa qabsooytanii dadhabdan bar Jawaar bar waggaa 4 keessatti bar ummata kana wanni keessatti deebisee bar. Isinii galee kana asirratti waan tokkoon isinii dhaama ijoollee teenya waan tokkoon isinii dhaama waa'ee Saaliyaa Saamiidhaa itti dhiisa. Isinii gala Saaliyaa Saamiidhaa irraa hin dubbatinaa. Saaliyaa Saamiidhaa artiistiidha. Isin nama kilaash fannifatee deemuu miti. Waan takka keessa hin jirtu isin. Dandeettiin qabdu dhalaadha. Maal godhuu dandeessi? Isin galaani itti dhiisaa isi. Dhalaan teenyaas warreen asirraa isii arrabsitanii fi kunis afaan keessan kana eeggadha. Jechoota silaa jettanii fi kana eeggadha. Wanni isin jettan sun isii san odoon ta'in isinillee akkas jechuudha. Si galee? Amma ijoolleen teenya takka nama gammachiisnaan waan biroo faatu dubbattan. Obboleeyyan kiyya jechoota afaan keessan keessaa bahaa eeggadha. Wanni kun social mediaadha. Akhlaaqan dhabina waan jettanii fi kana keessatti tartiiba irraa hin bahina. Keessattuu shamarri faan hogga shamaraa dhabsitu suutatti. Maaliif? Wanni ati arrabsisu wama akka keetiiti battee arrabsitu jechuudha. Tartiiba ala hin bahina shamarran. Qiyaasa keessanitti deema. Warri dhiiraa gurdii uffatanii hin deemina isin. Waa'ee Saaliyaadha, waa'ee artiistiidha akkana jettanii dubbatina. Wanni isin dhaqaan jiru. Dhalaan akka feetetti haa wanni gootu. Dhiirti waan dhiirti gootu hojjedhu. Waan dhiirti gootu hojjedhu. Dhalaan dhalaa dhiisaa waa'ee Saaliyaa shamarran ni jiranii isaaniif dhiisaa waan isaaniitu beeka. Isaantu wal beeka. Gartani? Isaantu wal beeka. Kana godha. Maaliif arrabsitanii, maaliif akkana gootanii, maaliif waan akkana kana gootanii odoo hin ta'in
kanaan isin dhorkuu hin danda'u. Maaliif namni kun yaada adda addaati waan deemuuf san keessa waan takka takka buufachuufaatu mala. Kuni afaan keessan yoo afaan keessan isin hin daangeessin waan feetan jechuu ni dandeessan. Maaliif akkaataa guddina keessaniitiitu laalame jechuudha. Achi keessatti nuti namni sun nama akkamiidha. Intalti sun hawaasa akkam keessaa baateedha laalla nuti. Akka Harargeedhaatitti beeka. Akka Harargeedhaatitti intalti akkas jettu sun intala akkamiidha. Ta akkamtu waan akkasiisan jee namaa arrabsaa ni laalla nuti. Yusi saalee waan feete haa taatu badduu feete haa taatu ta feete haa taatu akka feetette waan feete haa balleessitu. Tan siraa isiisaniin arrabsaadhaan yookaan komentii barbaada yookaan laayikii barbaada yookaan feesbuuk asii guddifachuu gaaddeemit. Deem dura iftahee yaa akhi bilaa aleek dhiisi isi. Namitti lakka ani piippiidhaa jettee ijoolleesii ta akkam jaalattuu facaastee biyyatti galte. Who are you? Maali ati tan biyya namaa teessee isirra bobbaatu. Maal taate? Amma isinit dhageeme. Amma isinit dhageeme saaliyaan huccuu wanni san uffattee reenjarii san uffattee wanni ta'u nuutiitu hin dammaqini malee turtee jirti bara. Nuutiitu hin dammaqini sirba tokkoon baasuu fedhaa. Abiyyiidhaaf sirba tokkoon baasuu fedha ka'eette it is a long time turtee jirti waggaa lama dura. Kan huccuun isii wanni sun asirra deemuu turee jira. Isini galaami. Soo shamarran keenya warreen afaaniin waan hin jirre haasoytan jechoota keessan eeggadhaa. Namni maal naan ja'a yaada afaan keessan kan akkanuma bulga'uu kana dhiisa. Warreen hin beekne ati tan akkasitti isiidhaan waa jettu san oo gootittii teenya oo maarree teenya sin jaadha. Hootu udaanii jechuudha afaan keetiin. Sii galee boru arra tana jette boru iftaan tabiraa jettan maasati. Sii galee iftaan waan biraa jetta boru waan birooti ida'atta san booda oduma jettu keessa kutta jechuudha. Waan takka takka gool baatanii jettan shamarran naannoo biraa jechoota akkanaa kana ni fayyadamti hin fayyadamtu. Shamarran tunoo ni jetti hin jettu laala. Sigare nuti dhibeena saaliyaan namitti Jaafar Yusuf mana hidhaatitti dhayxee hin gaafatini. Isaa hidhame. Mana haakimaatitti isii dhayxee hin gaafatini. Shirri ni jira, yes ni jira. Shirri jiru kan akkami gaafa soomanaa saaliyaa waliin teessee aftira gootee jirti. Jaafar Yusuf footoo maxxansee jira. Arra saaliyaadhaa waliin aftirree jira. Kajoo maxxansee jira bara. Takka jaa. Sanbira kuttee Johari wajjinoo teesseetti aftirte jechuudha. Jala siitee waan inninis nama hunda dhedheessuuf mismaara dhooytee jechuutti. Abu Khoofiyaa. Akkumaan isinin jee nooma isaa wajji nyaateetiitu isa nyaate Johar. Garte? Ummanni kun naa wajji ture akkana kanaa waan adda addaa waliin go waan Oromoo irratti waan akkana kana waliin godhaa ture jechumaaf itti dhiyeesse. Siigaleemi? Isin asirraa sabboontuu teenya maarree teenya yaa akhi ijoolluma teenya taarsii tana tawaa hunda faarsitus dura isinumaa bara. Akkasii bara. Amma saaliyaan gaafa isiin akkasitti Johari wajji teessee jilbiifattee ciqilfattee sanuu haajiyaa fakkaattee sanuu isii fiifuu billaachaa san. Isii fiifuu billaachaa wajjin Johar bar hin beeku bar Johar bar shira kana hin beeku bar Johar. Sii galee Johar amma namni waan akkanaa kana natti yaadanii hin jenne inni. Dhugatti ummanni kun waan akkanaa kana natti yaada hin jenne. Gaafa Johar hidhamu silaa isiin ni hidhamti. Maaliif isiin hin hidhamin? Gaafa Jaafar hidhamu isiin ni hidhamti. Maaliif hin hidhamin? Harka wal keessaa qaban. Mootummaadhaa wajji waan kana hojjette shira isiitu hojjete. Filima. Akkuma
Qamar Yusuf ajjecha Hacaaluu keessa harka qaba. Abbaa feetaas garagaluu dandeessa asitti iyyuu dandeessa dhuftee natti iyyuu dandeessa. Qamar Yusuf ajjecha Hacaaluudhaan ni beeka akka Hacaaluun ajjeefamuudhaan deemu ni beeka. Maaliif gaafa Hacaaluun ajjeefamuudhaan deemus ni beeka. OMN isa kan himate. OMN eenyutu himate? Qamarimi gaafuma dinquu himatu sani Qamariis himate. Hayyee hoottuu dhihaadhu Faraan Abdusalaam faan eenyu faan wanni godhan gaafa san Jawaar keessan jiru. Maaliif namni halka wanni arkee maaree madni godhaa jaansani inni Jawaaruma harka Jawaar garuu eega OMN isaanii dhiise maturee jira. Garuu halaalarraa waan takka yoo dogoggorri tokko jiraate ni sirreessaaf. Ala taa'ee jechuudha. Ala taa'ee ni sirreessaaf. Sigale ammoo hoottuuti dhihaadhu jennaan ni dide Qamar. Maaliif dide? Ni beeka shira deemuu beeka. Ka'eeti TV Amaaraati irratti booye. Oromoo tahee ilma Oromoodhaa tahee waan fedhee utooban namni TV Oromoodhaa ni jira. Ganduma Oromoodhaa dhufee yoo booye yoo rakkoo isaa achitti himate akkam. Kanaas Qamar Yusuf waa'ee ajjecha Hacaaluudhaa hin beeku jechuunis kunis kijiba. Tolcheeti beeka dhibbatti beeka. Tolchee beeka. Tolchee. Silaa Qamar OMN irra dhufe isaatiitu ajjeefama. Inninis carraan Hacaaluudhaan numa wanni ta'a jechuudha. Garuu inni biltsiginnaa afaaniin hin dubbanne tanuma cal jetteetuma waan isii butattu san irraa takka. Qamar jechuun akkasi. Biltsiginnaan tu walii lama bara. Biltsiginnaan walii lama yookaanum sadii. Takka tan biyya Arabaa tana muuquban qabne tana kalmatti daataa isiitiif kana ijoollee takka aarsuudhaa fi kanaaf iyyitu jechuudha. Warreen akka eenyu jaaniin ijoollee jimmaa tana tan funyaan keessa quban hiixee kanatti furriidhaa fi kana afaan kaayattu tana. Isaan kana faadha takka jaa. Warreen kafaltii fi kana hin qabne jechuudha. Warreen kun warreen eerpoortii dhaqee namni harka qabee galchafaadha kan akka gurraacha haabbuttaadhaa kana jechuudha. Dukkana kana halkan leelii fakkaatu kan akka isaati jechuudha. Afaanii fi kanaas hin beekne. Waa takka illee hin beekne kana jechuudha. Gurraachee dukkana keessa taa'e namni san agarre egaa. Dukkana. Amma tokko ni aaraa bara. Eenyuudhaa badhu kun. Ahmed Jamal. Kun baqilaawwaadhaa bara. Yaa kotataa. Dhama oota uummata funyaaniin dubbatu an baqilaawwaadha. Zaayiriin isinitti hima. Keessattuu ijoollee Jimmaa isin uummata dhama'aa ta'uu keessan uummata funyaaniin dubbatu. Afaaniin dubbadha afaaniin. Shamarri teessanis afaaniin dubbadha. Funyaaniin dubbatina. Diifka kan isin jiraateen beeku. Afaaniin dubbadhu yaa akhi. Okay? Afaaniin dubbadha. Isinii funyaaniin dubbatu sanuu Amaara gammachiisnaan wanneettan. Mee isinii takka asirraa sagalee tahaa turtaniiti. Takka Amaarri Oromoodhaatiitu Oromoo Kenyaa gaano isa waaggaa usiniin hin jenne. ይሄንን ድል ያስመዘገበው አማራ ብቻ ነው ጃኒ በር አኒ ሆለይን ጅማ ኸይሳቱኒ ማል አባይስ ጎደቲንጃ መተደማ ያ አኺ ዮጋ ዛይር ስንቲም ነጋ ከስቤተኒ ምን በቀስነቲ ስንቲምና ሆለይን ጆሌን ተኛ ታረርጊና አኒ ይርቲ መተደማ ጉጉራቸ ተቆ ጀራ ሁኑ አሲስ ንጀራ ሁኑ አውሮፓ ተነከይሳ ጉራቸ ኖርዌይ ኸይስ ይሩ ተቆ ሁኑ ጉራቸ ከሳ ካቡታቲ ስንጀራ
kan khootarratti khoofee uffatu tokko ummata akkanaati jira bar ummata bocola ummata akkanaatiitu jira amma ummata akkanaa kanaatiitu hoggaas ijoolleen xixiqqoon ijoolleen waa takka illee hin beekne tabiyyaa rabaatuni hogga madaamiin isii aarsitee fi kana kaatee asii waan takka ta'e keette asii artistii teenya moo maarree teenya nurraa tuyxanii jaan artistii duraan tuqamtuudha wanni artistiidha jaan tuni durmaanu ummata tuqamaa ummata fayyaa hin qabne ummata buloonni 25 mataa kana keessaa hiikkate hay artistii Jaabar Yusuf Muhammad hidhaatitti dhayxee hin gaafatin Saaliyaa Saamiidha mana hidhaatitti hin gaafanne dhagaa waan isin agarre waan inni arkuu jira isin amma agartan yookaan wal dhooysitan yookaan wal qaanfattan noona bira hin jiru wanni kasii ani baqa iseetuma sitti himuudhaan beeka feetu aarta feetu dhiista Saaliyaa Saamiidha Jawaarii wajji ciqilfatteeti haftira wajji nyaattee basaaste takka jaa annam tokkollee wayis naafis murtaniisi naafis hin qannitaniiti isin illee hin qannu sigalee nama ibdan deema jiraatu tokko jechuudha sigalee faranjiinis waa takka illee naaf hin qannitu walii isin beeynu jechuudha nama ibdan dee jiraatu alhamdulillah Saaliyaan Jawaarii wajji ciqilfattee isaa wajji haftirtee akka nama soomanaan oolee ustu khaddoon tun akkasitti nyaachiste jechuudha maaliif basaasuudhaaf deemti jidduu hangaasaan viidiyoo isaatiitu jira maarree isaatiitu jira ja'usan sini galee viidiyoo isaatiitu jira wanni isaatiitu jira asteenyeeti koontirool godhu jira ja'usan Saaliyaa Saamiidha achi dhayxee bar akkasii bar walitti laala haasawni hangaasaan TV wanni Saaliyaadhaasa walitti fida in fagaatin ammas gaafasuma bineentii roobootiin tun roobota beekaa isin roobootiin tuni asiin sabboontu fakkaatti asiin wanniidha fakkaatti kaatee chedheete jechuudha an yoon dhugaa jirtu dubbadhee abbaan fedhoo na jibbeeran kaayanne beekaan maaliif waan inni an qaburraa kijibaan naman jaaladhu an kijibaan naman jaaladhu si galee kijibaan naman jaaladhu dhayxee waan goote hisaabasii walitti hiitee as deebite jechuudha dhengadda biltsiginnaa laalamee biltsiginnaan maanootu hisuusuudhaa kaate ba biltsiginnaan isii taajuu qamar wal bira kaayallaan biltsiginnaadhaa bara maastaara dhihuun maal godhuudhaaf akka deeman namni beeku hin jiru walitti araarsuudhaaf immoo maaliif akka deeman hin beekne qamar akka abbaa ta'ee kannee gaamma qamar amma akka abbaa ta'ee kanne amma jaartii waliif jijjiiruu jechuudha bara amma tun karaa gabaabaan jaartii waliif jijjiiruudha jaamti taajuudhaa fi qamar Saaliyaa tan waliif jijjiiruu jaamti jaartiidha mookam isaafis jaartii kanaafis jaartiidha bara akkasii bara oggogaa qoosaan inni qoosu takkaatitu jira bogaa jaartii waliif jijjiiruu illee ni jiraati kamigaa jaartii walii haa jijjiiru waan jaamaa takkaa jira bara akkasitti taajuu fi qamar jaartii waliif jijjiiran jechuudha kaasun bicha gireenyiidha qulxi sun eenyu dandaadhaa sun kan kaansariin qabe sunii fi rakkataadha garaa isaatiif iyya suni waa takka illee hin qabu sun yoo hanga san hin jeen wanni kafalamaafif hin jiru jechuudha garuu Saaliyaan laala jara keenya laala asitti abbaan feetanii aarta abbaan feetanii dhiista dhagay Saaliyaan gaafa Jaafar Yusuf mana hidhaadhaa seene gaafa Jaafar mana hidhaadhaa seene takkaa sagalee hin taaneef jooluma teenya taarargeedhaatii fi kana kanaatiitu sagalee ta'uufii ture
eegasi ijoolleen teenya tan shawaatii fi tan wallaggaatii fi tuntun dhuftee mana hidhaatii fi kana gaggaafachuu eegalte gartanii Saaliyaan garuu ni beeti akka mana hidhaadhaa jirus ni beeti dhayxeetii sila gaafachuullee ni dandeessi mana hidhaatittis hin gaafanne mana hakimaatitti illee hin gaafanne garuu gaafa Ali Birraan Dubaayee dhufe dhagaa gaafa Ali Birraan Dubaayee dhufe footoo Ali Birraa profile godhatte dhagaa Ali Birraan kamiiti Jaabar kami aboo laalaa kayaaqi laal hogga Oromootu walqixa gartanii Jaabar fedhu wallaggaataa fedhu shawaataa fedhu arsiita fedhu waan fedheta ammoo eega Oromoo taaneefuu eega Oromoo taaneefuu ija takkaan wallaalaa waliin deemuu danda'uu qabne jechuudha Seegale isiin ka Jaafar akkasitti cafaqamee akka bofaatitti cafaqamee laaffatee qaamni isaa kun hundinuu fedhaabbate gurbaa ka'uu hin dandeenye takka aboo maal feeta wajjillee hafxirree jira bika kanaatitti illee walii wanni taanee jira mii hoottu obboleessa kiyya atiin kun nama Oromoo teette mana hidhaatitti illee hin gaafanne mana hakimaatitti illee hin gaafanne akkuma nama hin beekne taate jechuudha garuu dheengadda jidduu Hamzaan faan Ali Birraa Dubaayee fidan san footoo fuutee profile godhatte Ali Birraa cinaa dhaabadhe jechuudhaaf egaa akkasii bara Ali Birraa waa'ee siyaasaa keessa hin jiru kun waa'ee siyaasaa keessa jira kun waa'ee siyaasaati wallisaa kun wallee isaatiin Abiyyi fuula dura dhaabbachuudha jira kun gufuu qabsoodhaati jechuudha Jaafar akka isin sanitti wanni isin achirraa hafteef kuni gufuudha kuni deeggaraa Jooharii yookaan KFO'dhaati hay isinis bar KFO'dha turtee bar warreen KFO'dha ammaan tana isin hundinuu wal fattashuudha qabdan isin hundinuu namni tokko isin keessaa xiqqishollee taatu shurufkaa biltsiginnaa qabaatu garraan firraachi baasa siraawuniin jirtani warreen lafarra jirtan warreen harka lafa jalaatiin hojjattan akka hangummaan hafe sun waliin kannine waltu hadda artistoota keenya immoo akkanatti naftu isiniifis maaliif odoo Oromoon biyya keessaa du'u jiru odoo Oromoon fannifamuudhatti jiru wanni isin ummata hojii dhaabbattan kami qoy qabsoota na bar Jawaarii barka ummata kana hunda biyya sitti galchi wayyaaneen maanta Abiy Ahmad Somaaleedhaa waliin waraana Somaaleerraa ergisiifatee Suudaanirraa ergisiifatee Eertiraarraa ergisiifatee sanuu ummata kililii tokko ummata heddumminaan Oromiyaa hin geenye tan biyya sadii moo afuriin dhaye jechuudha dhawe jechuun ummanni Tigraay milishaan Tigraay sun ummata saatii jecha biyya isaanii san magaalaa san gadhiisan malee Mohamaniitii miti beekammaas tan Mohamaniin seena ummanni keenya akka nurraa hin tuqamneefi ummanni keenya hin tuqamini ummanni keenya ajjeefamini jechuudhaaf bahan jechuudha nagee ummata isaaniitiif gadhiisanii gaara keessa seenan garuu qabsoon isaanii ittuma fufuudhatti jirti takka takkaan ganaa isin qaqqabuudhaa ta'an Amaara garuu dhumatteefii jirti Amaaraaf dhumatteefii jirti warra artistiidha maarreedhaa ifin jettan Oromoon akka duree hin jirtu Oromoon akka duritti isin shawwaddanii isin jirtu nuti Oromoon takka wanni jaamaa sun hin jiru Oromoon diina isaa ni beeka kan isa ajjeesisu jiru ni beeka kan hayyuusaa duraa hiisisees ni beeka kan eenyu fakkaatee nyaata isaa wajji nyaatee isa hiisisees ni beeka gaafa
wanni keenya sun geesse dantaa keetiif artistii abaluu taate dantaa keetiif wallistuu taate fuuneetuma mana hidhaa sanis si darbine jechuudhaatis yeroo ni dhufti dhiifama walii godhuun hin jiru gana hin jiru yeroo dhiifamaa sun kuttee jirti nama namaa wajji nyaate nama silaa ummata diina kana fuudhee qabsoo kompiitara tokkootiin biyya isaaniititti galche amma asii kolkoleen asii nuti artiistiidhaa nuti maarreedhaa nuti wanniidhaa ifin jettu tun asirraa kaatee wanni taate jechuudha kan akka Mustafaa Jaarraadha salaamu alaikum jaabarsanu eessa qabsoo itaatifaan kun huccuu reefkaa uffattee deemtaati reenjara Ameerikaarraa galfattee jira salma uffattee deemtaati reenjara Ameerikaadhaa kan waraanni Iraaq kun achitti irraa dudu'e faranjoonni irraa du'e huccuu reefkaati uffatteetti asii wanni taatee deemtaati huccuu reefkaa kan waraana Iraaqii fi Liibiyaa fi Afgaanistaanii fi kana kanatti Suuriyaa fi kana kanatti irraa du'e kana walitti qabatee kana uffateeti asii ummataan soba jechuudha wayyaanee ka galche Jawaar Mahaammadi wayyaanee ka cabse Jawaar Mahaammadi abbaan qabsoodhaan ni jira mana hidhaa keessa jira shira irratti hojjettaniiti waa meeqa irratti dalaydaniiti mana hidhaa keessatti ol darbitan sinigale mana hidhaa keessatti ol darbitan Oromoo hidhadhuuti Jawaar Mahaammad mana hidhaa keessaa baasi hidhadhuuti mana hidhaa keessaa ol baasi teessee waa hin kadhatin wayyaanee waan tokkummaa qabduufi abiyyiin Eertiraa kadhatee Somaalee kadhatee Suudaan kadhatee biyya 3 moo 4 Somaaliyaallee kadhatee akkasitti biyya 3 fi 4 ila ammaan tanaa itti jira jechuudha amma Masriin waa xiqqishoo eeggachuudha jirti Masriin maaliif abiyyi gaafa lola san keessa as garagale akka meeshaa hin qabne ni beeti amma meeshaa hin qabu ni beeti shaakalliin isin goggodhuudhatti jirtu shaakalli abbayyaa dha'u kana abbaa imma ni dhoyti fedhu Tiraampiis odoo Tiraamp angoo tana gadi hin dhiifne odoo Tiraamp angoo isaa tana gadi hin dhiifne odoo angoo isaa fi beeyda waliif hin jijjiirre angoo jijjiiruu tana keessa waa hedduu waliif jijjiiran waa'ee nukleelaatii fi kana kanaas walii mallatteessuudhaatti jira waan adda addaa sanada adda addaa kana waliif hanga isaa walii wanni godhanii hanqanatti waan Tiraamp jeesan isin hojiirranii oolfatti jechuudha akkuma ammaan tana Israa'el olii gad fiiguu jirtu kana manneen jiisitee fi kana kaanis jaartee wanni godhuu jirtu kana biyya Arabaatii fi kana wajjin dhoysatti wal taatee shira isin Israa'el maali Falastiin irratti hojjettu kana odoo beeydan dhufee angoo qabatee waan isin itti jirtu san hin dhaabisine waan silaa Tiraampi walii galan san daddaftee hojiirra oolfatti jechuudha jaarmiyaa isaa ta'u daddaftee fixatti jechuudha akkasi dubbiin ammoo Gibsiin akka Itoophiyaa dhoytu ni feena yes ni feena nuti akka gaariitti feena Oromoon ammoo teessee isaan kana ilaalaa hin oolin deemiti hidhachuu danda'uudha qabna gana nu gahee jira wayyaaneen waan tokkummaa qabduufi heddumminaan Oromoo hin caaltu beeka heddumminaan Oromoo hin geessu heddumminaan jechuudha garuu nafxanyaan waan mi'aa bilisummaa beeytuuf shira kana hunda hojjatte namni bilisoomee namni gabroomee bilisoomee fi namni gabroomee hin bilisoomin tokkoo miti beeka nuti gabroomneetis akka gaariitti isin gabroomne bilisoomneetis hin bilisoomne
hawaasa gartanii mi ifa ibsanii fi raadhaamsan tokko akkanumatti ibsanii fi garta hawaasa jaanii kunotee achi waa mul'ate jaanii nu raadhaamsan akkas jechuudha munuti ummata dirgin biliciidhaan jijjiraatu jechuudha ummata kuunis irratti wal dabru jechuudha al dabra oguta kamaaraatti tun irratti dabra oguta kategoriidhaatti tun irratti wanni ta'a jechuudha nuti jechuun ummata akkanaati hawaasni oromoodha hawaasa akkanaati jechuudha ammoo kanarra waa babbarachuudha qabna rakkoon jirtu ni beeytanii jallaan keenya gaafa isaan jala deeme jallaa sanirratti yookaan faamilii isaati irratti tarkaanfii fudhachuu dadhabuu keenyaatiitu kan hundaan nu hafe kana beeka jallaa keenya san sila amma tarkaanfii irra fudhatne dhugaa rabbii har'aan tana takkittiin isii ummata kana jala hin deemtu beeran harargee kanaa silaa isii akkasitti jala deemtu haa jaarsuma isii miila keessa dhooni dhalaan silaa jaarsa raajjeessan kabiraatitti waan achi dabartuuf wanni opiidiyoodhaa tun akkuma taajuudhaatii fi qamar yuusufitti jaartii waliif jijjiiruu jaamti kaanuma kaanitti dabra silaawi namuma isiin jaalattu haa faamilii isii keessaa tokko duraa gaggabsita jechuudha sirraawaat deeman warra Mustafaa Jaarraatii fi hangaasaa dheefee kana hucciisuudhaaf biltsiginnuma taataati biltsiginnaa taata guyyaa 2 fi 3 4 fi 5 inumaatu hanga ji'a tokko asirraa baateetuma nu arrabsita lama asirraa baateetuma isaan masan taate nu arrabsita maaliif fitti si dhiyeessan isaan sun keenya kun deeggaraa keenya kun imaaree keenya jaaniiti fitti si dhiyeessanii waan sila isaan sanii fi kanaaf hunda godhan siif godhan jechuudha waan fi dheeduu fi kanaa si kannan gabbaasteetuma isaan dukkana keessa wab gootee mataa keessa dhooytee biraa deemta haadha wassalaam dhume jechuudha biltsiginnoota akkana wallahi silaana taate afeereetiin nyaadha nama waana godhe itti isin dubbadhu nama waana godhe afeereetiin tura keessaan dhawa tura keessaan nyaadha nama san dagachiisee jechuudha hoteela si geesseetiin si nyaachisee si uffisee waa hunda si wanni godhe afa unaa lillaahi siin je'ee akkasitti wanni si godha malee madaa tiyya saniin abadan hin jiru wanni kasiina bira hin jiru wanni ani dhiifama godhuuf haadha tiyyaaf abbaa kiyya qofa yoo haadha tiyyaaf abbaa kiyyan tahin namni tokko na miidheen baantani wallahi hin dhiisu wallahi hin dhiisu maaliif inni nu deebi'een na nyaate moo kam nama deebi'een na nyaate tokko akka ta'e turmaa hin baafadha kun waan hin hangaburraa ammoo hangaasa namni jala deddeebi'anii biltsiginnaa taatanii isa san saahibdanii afeertanii nyaachuu danda'uu qabdan hangaasa kuchiisuu danda'uu qabdan dhaluma fiddanii fi barumata kana dhalaa bebbereedduu fidaadhaaf dhalaa bebbereedduu gartanii mi dhalaa bebbereedduu fidaadhaaf akkuma Tigreen akkuma wayyaaneen amma dura Isqeel lagabbisaadhaa goote garagartanii mi Isqeel taa'ee isaa biyya guddatte keessaa gale akkam godhan ummanni taa'anii teesseetti gaaffii fi deebii goote gaaffii fi deebii kana keessatti maal goote namittiin isa dogoggorsiisuudhaaf akkanatti miila isii kana adda bante silaamma inni nama biyya guddatte keessaa dhufe nama saniinillee sobamuu qabu miti si galee nama sila hatta yoo isiin butaantillee nufanne nama sila yoo meeshaa siitillee arge saniin sobamee iyyasaa sana achirratti deebisuu qabu miti sila hin beeku namni keenya kun wal dhaba namni keenya kun biyya guddatte keessa jirus wal dhaba namni keenya kun jaamaadhaa jira kan akkuma xayyaarri isa buusetti lafa tana taa'uu jira kan deddeemeetii fi kanallee waa takkallee wanni hin jenne jira namni keenya kun
amma isqeel akkaste isqeel amma namittiin miiluma sii kana addabante jechuudha miila addabannaan inni isii daabboo siisan keessa ol laaluu malee wama haasa'uu dhabe jechuudha isqeel guyyaa kaan Geetaachoo Araddaatti dhufte jechuudha namittiin sun Geetaachoo Araddaadhaa gaafii deebii godhuudhaaf dhufte amma asitti uffata jijjiirattee jirti maaliif ni beekti gartani nama kana hogga shawwaduudhaa deeman waan inni qabuu fi kana hunda mataa isaa kana fuute absorb goote jechuudha amma hangaasaa fi kanaas shamara babbareedduu fiddeetuma keessaaf cina akka Jaafar Alii godhan garteemi biltsiginnaan Jaafar Alii akkas gootee bar ka duraan amma Harargeen oo goota keenya oo gootni keenya bika guddoo nu qabatee jira yettee Harargeen hangi tokko laal gammachuudhaan laal gammachuudhaan aboota Harargee isin akkamatti hin gammadinaati bala gammad aboota taa'anurra ta'a hin beetanii ta'a nama kana naatiitu beekaa ta'a hin beetanii filimaaf akkana godhanii ta'a namichi kuyyoo bishaan mataa isaati irratti illee naqan bar waan tokko jira amma jarana nama yoo bishaan mataa keessa irratti yoo kasi naqantee rifeensi keekuun hanga qabuu jira bar yoommoo rifeensi keekuun rifeensa hin qabne biifuu areeda fuularraa hin qabne nyaara hin qabne bishaanii miti haati bishaanii sirran teessu beeka haati bishaanii sirran teessu sirra fiiguu qofa jechuudha akkasitti immoo jidduu san itti aanaa OBN tiif kana godhanii bikka silaa Maamad Aadamoodhaa fidan ammaan tana aangoo akkasiisan kannaniif OBN keessatti miidiyaa keessa shamarran hojjattu shamarran babbareedduudha fidan ammaan tana shamarran babbareedduudha fidan jechuudha gartaniimi shamarran shawaadhaa tanaa fi tan Wallaggaatii fi tana fidan maaliif shamarran Arsiidhaatii fi Harargeedhaa tanan fidan maaliif manni kun kana guddata garaa kana guddata amma tan Arsiidhaatii fi tan Harargeedhaa fi tun boorcee tana guddatti namni qaama isiiti moo duuda isiiti namni gargar beeku hin jiru jechuudha irra guddaa isiidha ummanni kun xabiyaa amaaraa waan qabaniif akka gaariitti feegan tashawaatii fi Wallaggaatuun jechuudha asirratti tan hoggaan hin jawaadhaan dhiifama gaa shamarran keenya waan uumama isin qabdanii isin hin jaati ma dhiifama akkasitti itti fidan ammaan tana Jaafar wayii beekaare isaa takkaa hin arkin shamara ajaa'ibaa tana fuula dura oofan gas fuula dura oofanii waan godhu wallaalee waan qabatu wallaalee waan wanni godhu wallaalchisan jechuudha akkasi gaafa kaan suutumatti hulaa xiqqoo irraa bananii asumaan kutii jaaniin asumaan baafadhu amma kana jidduu Harargeedhaa fi kunku warreen silaa biltsiginnaadhaa warreen duraan akkanitti takka fariyaa maarreedhaa sun hundi siidhaa gammachuudha Jaafar keenya aangoo nuu qabatee jira khalaas Harargeen aangoo argattee hoo miidiyaa irratti ol ba'u wayii wanni dhaawo nama fiifuu Jawaar Mohammad tufee bar hay Jawaar Mohammad kun maaliif nama kana tufee maaliif nama kana wanni godhee hin jettani akkasitti Harargeen gammaddee boo hangi takka hangi biltsiginnaadhaa tun gammadde gaama gaafa kaan waa takka oduma jennu kanuma bas firaasha isaatii fi makaddaa isaa inboksii keessa deeffate garree bas duraan makaddaadhaa fi firaasha isaa kana hunda OBN ittiin ol OBN Maamad Aadamoodhaa tiibuu hin ta'in akkamitti isaa taati oy Maamad Aadamoo jechuun
nama akka Jawahar asii ka'ee Aljaziiraa irratti dhiyaatu godhe nama safataan seenaa nama jabaadha. Jaartiin isaa VOA keessa hojjetti. Shawaa haa taatu Wallaggaa haa taatu tanuma akka isiisan kaammaan tana fidanii Jaafar Alii cinaa dhadhaaban gaammaan tana. OBN kana keessa shamarran babbareedduudha fidanii bara. Warra miidiyaa kana keessa shamarran babbareedduudha fidan. Hattan TV'n mootummaadhaa kuni waan babbareedduu fideetis dura kaya maaliif akka warri shaayidhaan deemuu fi warri bunaan deemuu fi warri nyaataan deemuu fi kun hundinuu walirra gannaqu maaliif kawaan dhalaadhaa beeku kawanni ja'u kan hujii isaa malee waan akkasii sanitti hin qalbisne namarraa mammaqeeti deema. Kun garuu asmaa nyaata kana walirra gannaqa jechuudha. Guyyatti ummata kana kan akka Jaafar Alii kana hedduudha gad darbaa oolan miidiyaa keessa. Warra ijaan daabboo fi wanni dabbaa laaluu malee waa takka illee wanni hin qabne kana guyyatti meeqa gad darban jechuudha. Maaliif digiriin isaa achuma laaluu malee tan hujii isaa laaluudhaatii miti jechuudha. Kana gaama ijoolleen teenya taara argeedhaa tullaal asii laal gammachuudha. Jaafar keenya nuu qabatee aangoo nuu harkatee itti gaafatamaa OBN nuu ta'ee jira. Kalaasama OMN dhaaf dhumattee jirti. OMN ganaa cufamuudhaaf deema. Jedhan gaammaan tana. Guyyaa kaan Addisuu Araggaadha kan hidhiin isaatii fi areenni isaa waliin maxxanneedha sun. Kan wal fakkaatu sun tanaatiitu hidhiidha tanaatiitu areeda isaatii kan namni hin beekne. Mee Addisuu Araggaa ilaalame hidhiin isaatiif areenni isaa wal fakkaata bara walitti maxxana. Isaatiitu achirratti akka aktiivistiidha akka waan tokko tokkootitti mul'achuu eegalee jechuudha. Jaafar Alii yoo jennaan Jaafar Alii lashanti beet bichaa waa aqabbaayinoo jaan namni hogga sagaraa seenuu fi kana bishaanii fi kana sagaraa namaa geessa jaan akkas ta'e jechuudha. Akira kun ammaan tana achirraa hin jiru jechuudha. Hangaasaan taatu waa takka. Ana ummanni keenya kaara argee kun faan bar maalum amma ummanni keenya kaara argee hangi tokko wama isaan asii biltsiginnaa tanaaf iyyaniifiin wallaalee ulmaatu. Wama isaan iyyaniifiin wallaale. Takkittiin isii bara aangoorra hin jirtu bar. Fariyaa taatu waan daabboo qabduuf achirraa kaayan. Waan daabboo qabduuf. Sigal. Waan daabboo qabduuf fariyaa san achirra kaayan jechuudha. Waraabessa kudhan nyaata hin finne san. Garuu kan akka hangaasaadhaatii fi kunkuuni zabanyaadha isni. Wama takka. Biltsiginnaa tana keessaa nama Harargeedhaa kan waa tokko qabu nagar. Waa tokko. Hin jiru. Kartani. Takkittiin isiidhaan jirtu. Kana. Ammoo asirraa ol bahanii nuutiitu wayyaanee wanni godheen hin taatu. Qabsoo eenyuutiin. Qabsoo Jawaar immoo. Qabsoo Jawaar maama godhee fixe moo. Qabsoo Jawaar godhee fixeeni bara. Sanuu ummanni wayyaaneedha ummata safaadhaadhaatii miti. Okay. Ummata waggaa 27 28 guutuu meeshaa hidhatee qabu. Meeshaa hidhatee qabu. Ka Itoophiyaa fi Eertiraan dadhabde.
Suudaanii fi Somaalee kadhatanii isaan irratti wanni godhan jechuudha. Himmoo hamneen maas isin gaba laala asirratti hoolayyii ijoollee teenya tajimma isin hoolayyiidha isin ummata funyaaniin dubbatu dhagaa ifi beeran keessan warreen fofokottu ableen shunkurtaadhaa hin murre beeranis fidaa beeran babbareedduu fidaa yaa akhi billaa aleekum beeran babbareedduu fidaa dhagaa ijoollee teenya tajimma amma timireen faanni jirti babbareedduudha isin isii akkasiisan fidaa bilisignaa eega taateefu waan silaa ijattillee tolaa agartaniimi waan bareedduu fidaa tan akka timireefaa fidaa garuu waan fofokottuu waan fokottuu ableen shunkurtaadhaa harka isii hin murre tana kanaa tana waan fitina shamarran babbareedduudhaatitu miidiyaa kanarra jira ka waa lallaalaa ooltu ta ulfa qabdu faadhaa jira ulfa garaarraan darbina shamarran keessan bulguu san ummata dura qaqqabdaniiti beeran ilkee hin qabne san sigale eega dhaaba keessan qabilsignaa deeggartaniifu waan babbareedduu fida shamarran jijjiira qayyiruun maali'u jijjiiraa ka hin qabdan makiinaan bar gomma iskoortaa duyda duubattiin deemmataa bar kuyyoo dhooyee kana firaa jijjiiraa bar kana godhaa ammoo amaarri garuu nuutiitu qabsaa'ee jechaa jira hanga feete asirraa iyyi Mustafaa Jaarraa hanga feete asirraa iyyati hangaasaa Ibrahim hanga feete asirraa iyyi hanga feete waan feete wanni jedhe namni dubbii beeku ganamaan isinitti hime ganamaan ምሁር በጊዜ ነው የተናገረው በጊዜ ብሎን ነበር አልሰማነውም እንጂ የቻቱረኒ በር ጋፈላል ልቡን ኢሳኒት ዱፍቴ ጋፈረከተን ጋፈ ወያኔላ ሮኬት ይዳመታ ከነ ከሰዶይቴ ምሁር እኮ ብሎን ነበር ጃኒ ፎቶ ወኒ ቪዲዮ ጀዋር መሐመድ በርባደኒ አስባሰን ሲቸግራቸው በቃ ዋን ጀዋር ጂኤሰን خرا ولت بو إنساتي deemuudha deemtii biitutuni wanni akkanaa kun gaariidhaa miti muumichi ministeera akkana isin godhuudha jira Abiyyiin Ahmad ummata Amaaraa karameellaa afaan kaayete ajjeesuudhatti jira Abiyyi jechuun badaadha maaliif Amaari kanaa kun qaxara beeka Amaari keessatti hin guddatin Amaari Oromoo keessa guddate kun kan hulbataa fi kana waan adda addaa kana wanni keessatti nyaatee guddate kun qaxara maaliif rahmata siif hin godhu Amaari Gondar amma rahmata siif godha በቃ አትግደሉት ምስኪን ነው በቃ ተውት ጃኒቲ ኢራ ወልቀበን ጀቹ ሁኒ ስንዲሱ አርተኒ ማሊፍ አባሂን ቀቡ ሃቲኒስ ዱቴ ጀርቲ ንጉስማ ተክቲ ሰንጣምቴ ኹቴ ጀቹ ደኒ እስካሁን እሱ መጠብቀው ምንድነው ንግስናውን ብቻ ነው خلم قفا ايغته يچودا يومين دواهم بيهو امني نفتنيا خون ور استو غرغلي بودنيا چوداتاو اسما خناهو خناف اورومون تيسهن ايغين ويانين غارق غلطه جرتي وني اسين غارق غلطه نغي امته اساني ايغوداف اكا امني اساني رساسان دومني اكا امني اساني ركون اساني رهينغيني بي ميلشا اساني امته اساني خيسا باسن مالي يو دنتا امتا هين قباني ميلشا دافي وني هوندينو هيدنون هوندينو وان بي خيسا قبانيف اچ خيسا تانيتي لولو دندهن غرو دنتا امته اساني تيف wanni godhan jechuudha dura ummata isaaniitiif jecha wanni godhan inni achi kasitti bahan dabarsi onfaan gaara jiran gaara san keessatti akka fedhanii lolanii haaretti as deebuu danda'an
as deebuu danda'an jechuudha. Ummanni keenya immoo diinaa beekuudha qabda. Nuti Itoophiyaan takka laal አማሪ በኢትዮጵያዊነት እንታገል በኢትዮጵያዊነታችን አንደራደርም የቹን ኢሳኒ ማሊፊ ሆገ ዋሁንዳ ዲና ኢሳኒ ከነ ሁንዳ ሆገ ጨብሰን ኢስኒት አስገርገሉ ዳዴማን ይሄንን ሁሉ የተዋጋው ይሄንን ሁሉ ድል ያስመዘገበው አማራና አማራ ብቻ ነው ኢስኒን ጀቻ ጅረን ይበር ከዋን ከነ ሎሌ ቀብሶተን ከን ጎዴ ሰባፊ ሰብለሞተ ኢትዮጵያ ወዶን ተይን አማሩ መቆፋቲቱ ጎዴ ኦሮሞንም አናቅም ሲንጃን ጋላ ነው በቃ አመገሩ ሲበርባደን ማሊፍ እንድታግዛቸው ከሞት እንድታተርፋቸው የጥይት እራት ከመሆን እንድታድናቸው ለዛ መጠቀሚያ አንተን ይፈልጉሃል ለምን አንተን የጥይት እራት ሊያደርጉ ቁርስ ላይ እንድትበላ በጥይት ምሳ ላይ እንድትበላ እራት ላይ እንድትበላ መክሰስ ላይ እንድትበላ በራሳቸው ቁስለኛ ላይ ሌላ ተደራቢ ቁስለኛ ሆነ እንድትቆስል ለዛ ሁሉ ይጋብዙሃል ግን አንካሳ ከሆንክ ማንም ሰው እንዳውም ህክምናም ራሱ ላታገኝ እኮ ትችላለህ ሲገሌ ካናሞ ኢፍቲ ሙዳ ቀብተን ኑቲ ኢትዮጵያን ቶኮ ኑቲ ሰባፊ ሰብለሞታቲቱ ኡመተ ሰኒ ሎሉደት ጅራ ኖ ኹኒ ኸጂባ ስቲ ፈይደ ሙዳ ደመኑ መኒ ኡመኒ ኹን ኡመተ ቢሊሱማ ከነ ሚያ ኢሳኒ ቤኹ ወየ ኡመኒ ነፍጠኛዳ ወጋዲ ደሚ ቢቶርበ ጨልጃአኒቲ መታ ለፈኻየኒ እሺ ጌታዬ እሺ የኔ መቤት የቻቱራኒ በር እሺ የኔ መቤት እሰይ እንዳው ደግ አደረግሽ አሬተ ይበቃኛል እሺ ተጨማሪ ካደረከኝ ልኝም እሺ ምንም ችግር የለውም ወይኔ ጌታ ይባርክልኝ የቻት መፉዳታ ይበር አርተኒ አማ አዝቲ ሸመረን ኢሳኒ ማልቆዳን ዱሎተ ፈረንጂዳ ከነ ወሬን መነኸሰ ተታ ወሬ ወኒ ጆ ከነ ወሬን ስላ ፈረንጂዳ ፊንኩን ወሬ ብያኹ መነኸሰ ተታ منوتي تاعتي داجي خنا ها تلال افان انجليز فاهم بيني تن افانو بيجاتو واتكله دبتو يمبيني دماتو تناديتو دفتنيو نكون شمران زاني فرنجي تندوره ديمتي جولا ودلو تكنودر يتني بر ها اچما فرتي خاتين نمچا افان ساين بيني خنا يچول guyyaa kan uno akkuma jijii kanatti ha asi ol khaate utaaltu garta ha ummata akkanat artan ummata yo afaan illee hin beene qaama wal nama wali gagalu jechuudha gartani nuti hin bilisoomne ገብሮምኔቲስ አከ ጋሪቲ ገብሮምኔ ኦሮሞን ይበር አማ ኦሮሞን ደመይኔ ጅራ ማሬታኔ ጅራ የናሚ ስላ ደመይኔ ያ ጀማ ስላ ደመይኔ ደመቂንሰ ስላ ገባኔ አስረቲ ሸወደሚና ፌስቡክ አፊ ከነ ረቲ ሶሻል ሚዲያ ዋን ጀቾኒ ነሞኒ ሁን ሲኒንጀ ረቲ ሸወደሚና ኦሮሞን አከ ዱር እንጅርቱ ኦሮሞን ደመቂንሰ ቀብዲ ኖ ቱኒ ወል ጀጀቤሱ ዳጃምቲ ደመቅንሰ ስላገባቴ አከ ወያኔ አከ ኢልማን ትግራይ ሰንቲ ሄዳቴቲ ሃዮተን ከመነ ሄዳት ራባስታ ነምኒ ኸኛ ከኦሮሞዳ ተክቲን ስራንዱቱ ስላራንተን ተክቲን ቲአራንተን ዲና ፍንጅል ቢፈቱ ስላራ ሆለይን ጆሌን ጅማቱኒ ኡመኒ ፉኛን እንዱበቱ ሁኒ ተክቲን ይሲዳ ነፍጠኛ እንደዚህ ነው የተ ኑረቲ ሚልልክ ፋርሲቱ ዱጋረቢ ማሊፍ ኛራ ከነ ገረገልቺቴቲ ዲማ ከና አገርሲስተ የቹዳ يا ويلك يتاني بر تيجالي تكاكسي غرغل تي غرسي سنان خلاص ولا تشوف ابن الكولو اللي يسيل للنفطنيا والله نغرتو المو كولو دا تنفطنيا دا فيجيتو نغرتو كنا كرو
maaliif nu kanaatiitu wal bira hin jirre hin dammayne jechuudha. Gabrummaa silaa akka gaarii gabroomne silaa ibidda diimaa udduutti nu darbanii salakka akkasitti waan akkasiisan nu godhanii miti jenne wal dammayne wal dammaysine jechuudha. Artistoonni keenya silaa irraan tana walillee hin hiisisan walillee hin nyaatan jechuudha. Tuna si daa'imte ashqaabaacii nafxanyaadhaaf harkan dhooytu jechuudha. Odoo Jaafar mana hidhaa keessa jiru cal jettee taa'u turte Saaliyaan aruuza hunda goggodhachaa turte. Jidduu Jaafar mana hidhaadhaa jiru san Saaliyaa Saamiidhaa bastarjinnaa waxxaatinatiin isii sun itti deebi'ee fi apdeetiif goote asii aruuza goggodhaa turte jechuudha. Isin galee aruuza godhattee wanni ta'u turte garuu obboleessi isiidha mana hidhaa keessa jira. Obboleessi isiidha Jaafar guyyaa Ramadaanaa waliin furte jechuudha. Soomana waliin nyaatte bar footoodhaa jira bar. Footoon tun beekaa paasapoortiidha. Majara keenya wajjiga waa paasapoort siin jaa Somaaleen. Isin galee akkasitti mana hidhaatti hin gaafanne mana hospitaalatti illee hin gaafanne awqoon dammaa yaa'u taate jechuudha. Cal akkuma nama waliin beeknee numaatu akkas taate. Garuu deebitee gaafa Ali Birraan Dubaay dhufe footoo isaa fuutee piroofaayila godhatte yookaan amma ofirraa kaastee hin beekne. Amma ofirraa kaastee hin beekne. Ansilaana taate Jaafariis naaf tokko Ali Birraanis naaf tokko. Akka kiyyatti jechuudha. Miidiyaa kanarra waan akkamiitiitu deemuu jira laaluudha qabdanii bara. Laaluudha qabdanii bara namni kun waan akkam hojjetaa. Akshinni inni hojjetu kun waan akkamii jaati ilaala. Akkamatti wal faarsuu qofaa miti. Abbaa fedhee haa ta'u nama Oromoo irratti waan hamtuu dalagaa abbaa fedhe taanaan irra bobba'uu danda'uudha qabda. Abbaa fedhee haa ta'u fedhu Arsii taha, fedhu Harargee taha, fedhu Shawaa taha. Waan Oromoo irratti xiqqisuu takka hin jallanne irra bobba'inaas hin jee. Hin qaanfate wal qaanfachuun hin jiru. Wal qaanfachuu kanaatitu daaraa nu godhe. Kun jeneraala xiyyaa kun maarree xiyyaa gartanii mi? Akkuma amma dura jeneraal eenyuuna raayimaa namicha bulguusan baangaalticha. Kamaal galchuudha. Akkuma Kamaal galchuudha asii wanni nu godhaa ture ijoolleen teenya taarsiidhaa irraa nu eegaa turte. Gartanii? Bulguusan. Oduma jiru ka isaan ililli jala qaban, ka isaan bishaan itti naqan, ka isaan wanni godhan namicha bulguu kana. Ka isaan asii meekaappii diban. Kamaal keenya, maarree keenya, goota keenya, maarree keenya hanga isaan jaaniin. Inni waysan beekaaree lakka dhamaadha wataaddaraa bar. Wataaddarri sibiilaan deemu waa takka illee waan akkasiisan hin beeku bar. Miskiinota ijoollee biyya Arabaa kana keessa hojjettu tarraatti ban fudhatanii fi kana hunda wali garafeeti wali xaragee gabbuuse. Kan akka Kiyaar Bashiir fa'a. Artanii? Arra garuu eessa jira hunoo? Bikka nuti irraa shakkine san jira jechuudha. Nama jallataa hogga gartan irratti bobba'uu danda'uudha qabdan. Dhukkee irraa kaasa. Abbaa fedhe haa ta'u. Hayyuun Jawaarii achi hin jiru. Hayyuun Baqqaleedha achi hin jiru. Hayyootan keenya kanneen warreen Oromoodhaa jecha if kannani achi warreen mana hidhaa kana keessa jirani achi hin jirtu jechuudha. Hayyuun biraa tamtu jira. Tamit tajirtu. Warreen asiraa iyyituu bar hayyuun jawanne bar ammaan tanaan. Maaliif? Uummata sagalee takkaan yaada tokkoon akkamitti Oromoo tana hidhachiisnee Jawaar kana hidhaarraa baasnaa jee uummata yaada tokkoon walitti hin dhufin bar. Manni ammaan silaa asiraa iyyu kunu kaan
wayyaanee miidiyaa haawusirraa odeessa iska lagabbisaadhaa sun kun achirraa odeessa kun wanni irraa odeessa OMN miidiyaa baqataadhaa godhan miidiyaa sila Oromoon waa meeqa itti baasee waa meeqa wanni itti godhu isaan achi ta'aniiti Tigreedhaaf sagalee ta'an na alatullaaleehum kana ta'uun qabu ture wanni isaan kana godhaniif khalaas Jawaar Mohammad mana hidhaadhaa seenee jira kana booda isaa waa takka illee fiduu hin danda'anii aboo isin lallabar isin agarraa bar yaa hattuule isin agarraa bar isin agarra isin hattuu ta'uu keessan isin agarra feetus gabbisaa taata feetu abbaa feete taata si galee gaddeebitee akka profeesaraatitti warra CV eenyu fakkaatu kana fiddee yoo an Oromooti irratti hin haasoyne yoo wal hin mari'anne yoo akkaataa Jawaarii fi kana mana hidhaa keessa itti baasan irratti hin dalayne yoo Oromootan akkamitti hidhachiisanaati irratti wanni hin jenne yaada waliin dabarfanne isi waa takka illee wanni nuu gootan hin jiru wayyaaneen takkaa sagalee nuuf hin taane beeka takkaa nuuf hin taane sagalee wayyaaneen takkaa hiriira nu wajjin hin baane arra garuu isaaniitiitu hiriira be ummanni guututti biyya alaa bahan kun hundin isaanii warra maqaa Eertiraatiin bahee bar baqattoota isaan keessa ture baqattoota Eertiraadhaa ka Tigraayitti baqate gaafa Tigraay nagee qabdu ka isaan keessatti baqate isaan baqattoota Tigraay san baqattoota Eertiraadhaa san itti dhiisaniiti baqattootni kun baqattoota Tigraay jechuudhaan nama isaanii bikka san buufatanii namni isaanii guutuun sun Ameerikaa fi biyya adda addaa kana bahe jechuudha. Arra isaan biyya guddatte tan keessa maqaa Eertiraatiin ka isaan na jiraatan. Gartanii maqaa Eertiraatiin jiraatan jechuudha. Gaafa biyya deemuu fedhan eessa dhayna jaanii deeman tiraanziit godhan akkuma xayyaarri Itoophiyaa irraa tiraanziit yookaanum hogga Finfinnee irraa si kaasu yookaan Jibuutii si buusa yookaanum Dubaay si buusa Dubaay irraa biyya silaa itti deemtu san wanni si godha jechuudha kun tiraanziit jaama daayirekti filaayidhaa miti si galee isaanis bifa akkanaatiin deeman bifa akkanaatiin yookaan Ameerikaa irraa yookaan Kanadaa yookaan Awustiraaliyaa Awurooppaa irraa bifa akkanaatiin eessa dhaqan wanni dhaqan jechuudha Suudaan dhufan yookaanuu Itoophiyaatti bu'an keeziin isaanii garuu paaspoortiin isaanii nuti lammii Eertiraati jechuudhaan himatan isaan lammii Eertiraa otoo hin ta'in lammii biyya Tigraay waan ta'aniif achumatti bu'aniiti achiin ganda isaanii san dhaqan jechuudha. Bifa kanaan ummanni kun jijjiraata akkanatti ka faranjiin isaan itti beetu faranjiin tun bar gowwaadha bar gowgaa faranjii fi amaarri gowwaa ummata dhamaadha gartani maaliif afaan tokko waan ta'eef walitti wanni hin ta'an ammaas ummanni kun wal haaloluu malee bikka keeziidhaatii fi kanatti akka Oromoo kanatti wal duran dhaabbatan gaammaan tana gaa hin beeku malee duraan namni kun afaan kiyya dubbata nama afaan kiyya dubbatu fedhu Eertiraa haa ta'u fedhu Tigree haa ta'u waliif dabarsuu turan hatta hanga Amaaraallee waliif dabarsan Amaaraallee gartanii shamarran Amaaraatiif kanallee wanni godhan tuni biyya Suudaan keessatti guddatte joollummaadhaan achi dhufte yookaanum biyya Kaayiroo keessa turte achitti guddatte kanaaf afaan keenya kana hin beene Arabii malee hin beetu jaanii yookaanum afaan Amaaraa malee hin beetu jaaniiti keezii kannanii fakkeessiin keezii san harkattu taasisan jechuudha hanga takka ummanni fageessee wal yaaduu ture gartanii ummata akkanaati jechuudha amma ummanni kun qaxxataa wagga qaxxatuma wanni taa'e jechuudha Eertiraa deemuudhaaf achitti haftu nuti ittiin gaafatamnu jaaniin biitisii biyya seeraan alaa waan taateef biyya eenyuuf utaanaan hin ajajamne waan taateef hanga diktaatortichi keessan jiru
achi seenuu hin dandeessu. Gaafa immoo inni achirraa sossoohee pirezidaantii yookaan namni haareenii biyya san qabate achi dhaquu dandeessaa. Ammoo hanga inni jiru seenuu hin dandeessuudha. Akkuma namni keenya ka Oromoodha. Gaafa mallasaan jiru seenuu hin danda'u jechuudha. Gaafa biyya kana amma waan namni haaree ta'eef namuu seenee wanni goruu danda'a jechuudha. Akka fedhetti keessaa bahee deebuu danda'a jechuudha. Akkasii dubbiin. Kanaaf wayyaaneen ifi isaaniitiifuu sagalee waliif taati. Arra goofandimii waan adda addaatiitu deemuu jira. Ani Iskeel Gabbisaadha. Bineensi kun maal achirraa godhaadha. Namichoo isaan ifiifuu ummata if dante. Ummata dantaa isaanii beeku. Ati hootu ummata keenya kan bilisummaa hin qabne kana. Kawaata keessa wanni hin jenne kana hootuuti isaan kana keessa gaddeebi. Yoga dhiini kee garteemii. Yoo isaan san qabaaten beene. Yoga ati keessi kee kun keessi kaanum Tigreeyoo ta'e yookaan yoga keessi kee Amaara ta'e hin beene gaa. Hin beekamtu gaa afaan Amaaraati isin dubbatta afaan Tigreetii isin dubbattaati. Siigale namni beeku hin jiru. Siigale kanaaf yoo Oromoo taate as deebi'i hayyootan keenya maneedhaa keessa jira isaan saniif sagalee ta'e. Kana godha. Ummanni yeroo tana shamarran babbareedduu isinitti fideeti isin shawwada. Siigale shamarran babbareedduu isinitti fide shamarran babbareedduu. Kana Iskeelii fi kana amma shamarran babbareedduu fuula dura oofan Tigraayiif sagalee ta'uudhaa miti akka ajaa'ibaatti haabbas. Aayidiyaa haaree fidee waan takkaa Oromoodhaaf hin yaadinii fi kana hunda wanni jira. Sitti fayyadaman jechuudha. Akkuma amma dura intalti interviisi godhuudhaaf miila isii sibbantee waan dubbattu si wallaalchise san jechuudha. Akkasii dubbiin. Kanaaf Oromoon hirriba irraa ka'e wal hidhachiisi. Dammaqi. Yaadaan tokko ta'uudha qabda. Ijoolleen teenya tajimmaa isin gaafuma rabbiin if baraa isin hin jedhu yoga if bartan malee waa takka. Ammoo wanni diinaan isin hin jedhu akka baqlaawaadhaatitti shamarran asirraa jijjiiraa nurraa jijjiiraa khalaas. Bakka shamarran babbareedduu fidaa shamarran fufukuttuu tana billaa aleekum nurraa jijjiiraa yaaqi. Maal isin ummaanuu yaaddanii? Jimma keessa shamarran babbareedduun hin jirtu namni hanga jiru takka geenye jirraa bara. Shamarran babbareedduu fidaa kaa. Hay takka timiree tana baa fidaa kaa billaa aleekum. Shamarran fufukuttuu dukkan leelii akkamitti fiddan boo shamarran ulfa qabdu haadhaatiitu jira ta'e tan isaan kana laaltu. Ta ilmoo isiiti hojii teessii ilmoo babbareedduu tana dhaltee tan ilmoo dhaawoo hojii teessee waan adda addaa laaltu haadhaa jira. Bulguun akkanaatu noggatti dingata itti ol baate namni firraan qaaraasi ni kufaasi namni kun. Ta ulfa darbituu jira. Siigale. Fufukottuu kanaa tana fitina. Dhiirti jimmaa silaa uummata jaamaadhaa bara. Waan fufukottuu kanaa tana malee shamarran babbareedduun beeytan isin. Dhiirti jimma akkana. Akka fakkeenya eenyu gurbaa keenya aanoolee nasiri aanoolee minaama kajaan gurbaa dhamaa. Wallaahi mana xalabaa wanni gurbaa akkasii dhamaadhaan agarree. Dhiira arsii keessa dhamaa akkasii harkee hin beeku. Uummata dhalaatiis hin beeku wanniitiis hin beeku. Hiika kataa barsanu yak rabbeeta buuka. Dhamaa. Intalaasii baan galtichi afaan keessa micciiree dhungatee maal wanni godhu. Bar mucayyoo mana xalabaati wanni hin jettu maal abbaa keetii ol baatee asiraa nutti iyyita. Maali laayivii baatee iyyitaati. Dhalaadhaa jecha akkamii kakatta hin qaanfattu. Ayisa qaxxatamtannis. Kun dhiiraa amma kan mudhii gadii shamaraa yoo kun. Bineentii matti dheeteetii yookaan meeshaa Bangaaliitii fi Paakistaaniitii fi kana keessaa guurte malee waa takka.
meeshuma isaaniitii guutee keessa haaduu hin qaanfatu wayii barreessaa barsan hin qaanfatu bo'aati maal silaa ifajjeeste yaa kiyya rabbee tabuu deemiti summii dhugiitii fajjeesi summii dhugi an dhiirti kanaa dhiira silaa ifajjeesteera wayyaadha dhala harkee hin beeku uma takka hin beeku dhamaa borkoo kana borkumaa zooriyaa jaaniin yaka kataa barsanu dhalaan fuula qabdu hundinuu dingilaatum sale ti sigale inni mamnaalbaat hin beeku gaa yookaa huccuu laalee yookaa waan takka takka laaleeti sigale mucayyoon gaafa Paakistaantichaa wajji deemtee oggaa Paakistaantichi Ingiliffaa caccabaat saniin oggaa haasa'u isiinis haaree ta'uu isiini beesisti haaree ta'uu isiini beesisti isiin teesseeti afaan kana keessa eeti dhalaan badawni bara afaan kana keessa nama eega dhalaan badawni xayyaaree kalaxaan fideetuuni teesseetuma afaan kana keessa si eeguu malee waa takka silaa namni gamas faa laalamoo kam isiin teesseeti bakka baawuzaatti ibsiti waa dingilii irraa fudhatu hin beekne ayittaa waqab kana inni mana xalabaat irraa mana xalabaat turte wallahi mana xalabaat turte mucayyoonii sadhiirtee arsiidhaatuun maaluma ummata dhama ayyuu takka takkaatiitu jira yaafi akkamisha wadamoota boo kanaan hay dhalaan feetu baraanii an malaayikaadha isin jetti bara تقدر تقول لك أنا بشبه القمر وسط البحر سنجتي سيقلي سنجتشو دنتيسي إيه والله انت تشبه القمر وسط البحر جتوني انقبضو يجونا صدقت انما الثاني بر قباب دمتي سيقلي إني واني سنجت إسانجت هند فراتيتي akka charjii akka wanni mobile Nokia daatitti sani live ol seene gaammantan si dhaabbatu kana nuti daawunlood si godhuu dandeenya bara moo namni asirra jiru kun waa takka illee hin beeku jechuudhaafi mucayyoon ta ija re'ee hunda nyaatte laal si dhama'aa kana si garteeti wanni si goote mucayyoo san wanni itti jaaladheen maali ulamaa'oota keenyaa fi kana akka gaariitti irraa waa difaati amma ijoolleen teenya tajimmaa hoolayyii ijoolleen dhiiraa tuni ulamaa'oota kana hedduu irra duuluu turan hedduu kan akka ustaad Naasir Hamzaadhaatii fi kana ustaad Alii Suufiyaan hin tuqan maaliif ustaad Alii Suufiyaan siyaasaadhaa fi kanatti illee hin seenunni ustaad Naasir Hamzaadhaa waan takka takka ni ja'a waan ni ja'u sana ni hin ja'u waan takka takka ni ja'a sigalee waan sanirratti yaada isaa dabarfate sanirraa ka'e isaanis akkamitti biltsiginnaa hin taane yookaanuma akkamitti waa'ee siyaasaa kana seena jechuudhaan as fudhatanii irra deeman faadha garte maaliif amma ijoolleen teenya tajimmaa dhiirtitu waa takka illee hin beektu namni kun maali firiidama ni qabaa waa dubbachuu ni danda'a wanni jaamaa isaan kana keessa hin jirtu maaliif isaan abbichuu qofa faarsuu dhabee kan sigalee tiitichuma udaan irraa taa'ee wallisuu jechuudha isaan bara akkasii bara xizzaqa hanga tiiticha kaan dhufee irra taa'ee haasee kutuunii jechuudha isaan amma akkasii namni dirqama waan isin deeggartan san deeggaruu hin qabu yaada adda addaa qaba jechuudha sheekni siyaasaa ni seena yes ni seena fedhuun ni seena fedhuu hin seenu kan akkasitti hubachuu danda'uudha qabdan sigale ama mucayyoon sun ustaazotaa fi kana akka waan takka takka irratti dubbachuu turte sigale ama kiyyaan kun hin beeku beetanii amma jidduusa wal baruudhaa ta'an lama
jidduu isin amma ustaazaa fi kana raaka gaariitti dudubbattu sani taa'ee laaga ammaan tana laala beete hin beeku beetanii hin beeku kiyya eenyu aanoolee jettanii kun nasrii minaamin aanoolee jettanii kun amma jidduu isin akkasitti as baatee ustaazotaa fi kana wanni kana hundarraa dudubbattu sani as beeku jira eebanni jaabarsanu taa'ee taphituun taphituunii dhalaan ni beeti dhalaan dhiira badawoo ni beeti badawoo ta'uusaa agarraanii fuutee afaan kaa'etti akka maastikaadhaatitti dhamaa akkanaa kana dhalaan maastikaa fuutee akka maastikaatitti afaan kaa'etti sigalee amma isa boorsaa faadhaa fi kana bibbitachuudhaaf fi kana karaadhaan deemu ni taaf amma isjidhaaf mucayyoo saniif eenyu aanoolee jaanii kun amma akka boorsaadhaatitti fannifattee isiin karaa faadhaa fi kanaan deemu ni taati maarketa faa keessa akka shamarran takka boorsaa bareedaa fannifattee deemtu gartanii amma shamarran fokkottuun amma boorsaa doolaara 2,000 3,000 4,000 deemti because fuulli isii kun hin bareedu yoo waan san fannifattee deemti waan isiin qabattee deemtu saniitiitu akka namni isii irratti fuula deeffatu godha yisi fakkeenyammaa uummata artiistota warra bebbeekamoota kana ilaali warra bara yoo maallaqaanuu bar fuula ni tolchina jaan hin tollee jira abadan warra hin tollee jira akkuma shamarran teenya shamarran jimma uummata gugurraatti yoo kana jala kana olaalta asii 4 kiiloon argamtu kana gartanii funyaan kana keessa guutuun kanneen bara amma yoo ni tolchine illee bara hin tolfamanii bara yoo daaraallee buutee irra ganneete daaraan sun irra hin taa'u akkasii jechuudha gurbaa dhamaa ta'uusaa agarraani dhamaa ta'uusaa agarraani itti fayyadamte jechuudha wallahi bar mucayyoon mana takkaatu wanni irraa hin baane mana xalabaa jirti wanni abbaa isaatiitu itti hime moo sanuuni hataa bar yaaqee mucayyoo gaafni inni arge gaafa isiin ulamaa'otaa fi ustaazotaa fi kana irraa dubbattu san siigale isi mandar jadid ta'uu isiidha fiifuu nama haaree ta'uu isii dhalaa haaree ni beeta dhalaa haaree badawoo ni beeta kamatti ustee nama haaree nama kana fuutee ija keessa nama eedu wartaniimi ta'ee talaal ijallee nama rallibsan nama akkasiiti akkanaatti ija rallibsattu waa dubrummaa raa fuudheen beene dhalaa baaraga qabdu gartaniimi isi baaragaati ija baneef namichi ambara deetin jira maal baratta lakka afaan beetu atakkallee beetuuti hanga inni ingiliffaa caccabaasanii wanni jo'ate afaan arabiffaa caccabaasan haasoo itaati dulloonni tokko amma asiraanii aaranii bara ambaqlaa wada zaayiriin isinitti himaati kolkolee hunda fasaa booch gootaa maarreema god damn it gootni Jawaar Mohammad caaleen jiru gootni gootaa isa kolkoleen asii gootaa marreetti sigale namni ija namarraa libsata ija irraa libsattu Paakistaan tijja asalaan nataate inni rifadhaa'u dhalaan wajjiin deemee akkamatti ijesiin irra dhaabde hay maaliin jaatun nama wanniidhaan jaatun asalaan dhalaan akkasitti ija baastee dhiira wanni keessa ilaaluun qabdu dhalaa baadiyyaa aslii sayyoo taate gaa sungaa hanga waa hedduu barsiistee
akka hoggeessiin ijaa fi kana kanaas ijaa waa nama laaltuu fi kana kanaas akkanatti hedduu nama ilaalanii xiqqishuma faa nama laalanii wanni jaanii hoggattii fi dhaafi kana kanaas laaltu kanatti ija jala hin seeninii jala achi fagaadhuuti taa'ii. Jaanii silaa ammoo uummata kana barumsa kennuufii qaballaa si galee namni akkasitti kenneefiif hin jiru. Namni akkasitti kenneefiif hin jiru. Gurbaan keenya dhamaan Nasriin jaaniin kun bara mucayyoo mana wanniidhaa jirti xalabaa jirti khataa bar biyya halibsuuf barni khataa bar yaa akhi billah aleek dhiira takkaa dabba arkee hin beene kana afaani moo wanniidhaa ka adda hin beene bara dhiirti kanaa kun اللي ما يعرفك الله يتمنك. أما خنا كناتون قاتي شمرن بالسجن وقراتي تنا تن يد دكان خيسة عبتة تنا فا يو أركفا كم جاga. أما مجيون رما أتو ساقراني واتكلي أكينين بيني بيتي إرلوك أفتي لا لما ما مونيال يا ولي في اللي وري ديرا رجع ولي في اللي وري ديرا intalti shamara akka isin hin sobne intalti shamara akka isin hin sobne isii waan takka isin hin jetteef ol baatanii laaybii hin seenina itti yaadi dura yookaanum isii san chee godhi kuni bar Amar Yusufi fi taaju nu tebar. Ama gurbaan kun Nasriin jettanii kun baangaaltichaa fi inni kun amma Amar Yusufi fi taaju nu teba sama. Saaliyaa saamii tanuma akkanatti as teessu Amar Yusuf ka gubbaa taa'u taaju ka jala taa'u jechuudha. Akkas ta'an jechuudha. Amar gubbaarra taa'ee ija isaa xixiqqishoo chaayinaa saniin ijisa China xixiqqishoo saniin tan akka waan barbareen keessa buute gees wanni godhe saniin suutatti alaa harfaa gallaala. Saaliyaan tachi iskiriinii waan taateef ustee teessii jechuudhaas. Waayarlesnis kaanis ni harkisaa bulutusa. Bulutusnis qamaris ni harkisa kanaas ni harkisa jechuudha. Amma gurbaan Nasri aanoolee dhamaa ja'aniin kunis bineentiin bulutusnis Pakistaanidhaas ni harkisa isa kanaas ni harkista jechuudha. Okay, Pakistaantichi waan isaatiiyu qabeenya isaatiiyu falmachuu danda'a. Waggaa lama nannaqal kafaalaa malee faxaraa ture. Kuni hoo dhamaan kan bar kan wanni yoo kakatuuf gaafni inni isii bare gaafa intalti ol baatee waa'ee ustaazotaatii fi kana dudubbachaa turte advertaayiziidha sun namaa wal baruudha jaamti bar sun haala itti magaalaa itti seenanii bar filima magaalaa itti seenanii bar sun sii galee bar akkaataa itti magaalaa itti seenan beekuudha qabdanii bar akkamitti magaalaa tana ol seennaa jaanamni yoo akkam goone magaalaa tana ol seennee hawaasa kana dabalamuu dandeenyaa ka jedhu استراتيجي لفخات يجودا
shamarri bar wanni takkallee isiin dhibdu bar dhalaan wanni takkallee isiin dhibdu akkasitti tiyyaan dhuftee hisaaba sii waliin dhooytee kaalkuleet gootee yoon irraan tana ustaazaa fi kana irraa dubbadhe dafee hawaasa ija hawaasaa keessa seenuudhaas ni danda'a ummataanis walii wanni ta'uudhaas ni danda'a jettee dhaayettee seente gaammaan tana akkasitti seente wal bartee jechuudha akkasiiti kanaaf dhiirti dogoggortanii kakuudhaa fi waan adda addaatitti wanni hin je'ina akkana jettanii kakatina akkasii nageetti nu jiraadha fayyaa nuu taha yaada keenya dabarfannee nageetti